Daboo kana sanii achi dinnichaa jira jedhanii an dinnichaa hedduu yaadee jira, nyaata dirree hedduu fedha, waan biyya tiyya fakkaatu barbaada deemu jira jechuudha. Isin immoo na wajjin turtii gaarii godha, an zabiidhaa teessan shaashaa shaa waliin. Jamootti harkameetiin jira, manaan barbaada jechuudha. Dawwaleefitiin tureen dhufa jeeti. Ajaa'iba isinitti ta'urra ammaan tana waa hundaafu mee kootta. Xiqqoo gamana seenanii beektaa, mana keessa waan seenuuf jecha naannoo kana gizee dhuftan akkasitti akka gabbaati koottaa, waa hundaafu rooqaa fi dinnichaa ni qabdi jee abdii guddaan qaba. Cachi kan kee kaalalaawaa nimshi sawaa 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 yaa bareedduu dirree dhawaa nyaata ilaaluuf dhufeetiin jira. Waa hundaafuu jamoo takkatti argamnaa, hoggaa kondominiyeemii akkana seentan nyaata dirree dhawaa shaashaa qajeetu jira ja'anii jiranii, ammaan tana immoo dhandhameefiitiin micoo teenya tanaaf jechuudha. Sanboota isinii fi maanii isin immoo naa wajjin turtii gaarii godhaa. Dinnichaan ni jira, shumoon ni jira ja'anii jiranii, salaxa wal keessa jechuudha. Faafasha jee. Sanii achi wajjin nyaanna jechuudha. Turtii gaarii na wajjin godha. YouTube kiyya immoo subscribe godhuu hin irraanfatina. Dinnichaan ni jira, shumoon ni jira ja'anii jiranii, salaxa wal keessa jechuudha. Faafasha jee. Sanii achi wajjin nyaanna jechuudha. Turtii gaarii na wajjin godha. YouTube kiyya immoo subscribe godhuu hin irraanfatina. Ani zabiidaa shaashaa teessanii shaashaa jechaatiin iyyaafannoo meeqaan inni fiifuu as gahe sanii jecha hin irraanfatina. Namni na wajjin dhandhamu garuu hin dhabamu. Nama ni yaammadha guuzaa qophaan nyaadhamu gaa. Sana waan ta'eef jecha akkas goone jechuudha. Turtii gaarii na wajjin godha ammallee. Daawwattoota kiyya, waan ajaa'iba isinitti ta'urraa rooqaan Finfinnee seenee jira jechuudha. Rooqaa gaa namni asii hedduun beeku. Namni asii hedduu takka hin beeku rooqaa. Nama dirree dhawaatti beeka. Rooqaa gizeetti rooqaan maali jaa. Kun olaal rooqaa mettoon. Takkas taalachi rooqaa Finfinnee dhufee jira rooqaan keenya kun olaala. Akkanaa kana hedduu hedduun isin daawwachiisa. Rooqaan keenya dhufee jira. Dur akkana faa goona, rooqaan hoggaa mana keessatti faa barbarree faatti gooneeti. Hugguu wanni jennu hugguu dandhabnu hedduu wanni dha beekta. Laa. Hedduu kunola kitlii keenya kunola. Makrajaan keenya dhufee, kitliin keenya kunuuti dhufee jira. Kitlii jaama jechuun anaatu gaafate, kitlii ijoollee dirree dhawaa haa kitlii jaanii saniif jeetiin gaafate. San fakkaata jechuudha, ammallee turtii keessan nu wajjin nyaatni dhufu jira, hanqa nyaanni dhufu immoo afaan keenya akkana shishiilanna jechuudha. Turtii gaarii nu wajjin godha. Amma reefu qorsate daakan. Nyaannee kam dhiifna jamaatal khayr. Asiin shummoo qaba, baagiyaa qaba. Kun ilaal baagiyaa jaama. Baagiyaa jaama shumburaa irraa dalagama. Kun immoo chipsiin illee amma gubbarratti godhamuun eegalee jira, hedduu mi'aa waan ajaa'iba isinitti ta'urraa. Kuni dinnichaadha. Kun ilaa shummoo teenya. An shummoo tana afaan hin fadha. Kun ilaa shummoo teenya agartanii jamaatal khayr. Tana fakkaatti jechuudha. Lalasiin killeedhaanis abukaadoo qaba, waa hedduu qaba. Saniif jecha koottaa nyaadhaan isin ija mixaaxis waan ajaa'iba isinitti ta'urraa daawwattoota kiyya mixaaxis naan hedduu jaaladhu. Gamanaan rooqaadha kuni. Rooqaan guddaa. Mee itti dhadhamutti hin jira. Ah! Jaalala biyya ifii fageenyi hin da'u. Nyaanni osoo jiru garuu waddistee naan hin jehin achitti hin gaddeebi'e waan ajaa'iba isinitti ta'urraa hedduu takka mi'aawa jechuudha. Kootaati nyaadhaa jamoo takkatti argama jechuudha. Manni kun Dirree Special Food ja'a. Saniif jecha mana kana manni mana Dirree Dhawaati, ijoolleen Dirree Dhawaa Dirree Dhawaa yaaddan jechuudha, afaan kiyya. Achi na deemee jira, saniif jecha kootaati nyaadhaa isin afeereetiin jira, maqaa zabiidaatiin jaati koottaa jamaatal khayr, maqaa zabiidaa shaashaatiin jaati koottaa. Amma dura mana tokko isinii beeksiseetiin ture miti, maqaa keetiin dheenee turre zabiidaa akka jettanitti ijoollee tana kootaati jabeessa, dinnichaa keenyaas nuuf nyaadhaa, waan aadaa teenyaa nu wajjinis jaati shaashaa jaan isiniin jaa kan waliin nyaannu ta'a, gama nyaataatti ittiin deema jechuudha. Jamaatal khayr, kootaa na wajji nyaadhaa. Koottaa olii qabama. Dhalaalee malee dhiirtiin jirtu sanuun hin je'inaati laa, jamaan kun hundi walii qabameeti jira. Isii tanaatu dalagee. Mixmixaan isaatu urgaan isaa achis hin deebisa, akka diqqusa diqqusa agartee diqqusa qabaasa diqqusa halluu hundee. Yelloo. Yelloo mixmixaana. Hedduu mi'aawa። ሁላችሁም ተጋብዛችኋል። በነገራችን ላይ ይሄ ምግብ የድሬዳዋ ምግብ ነው። ትንሽ ቅመሽና እስኪ ጣዕሙን ትነግሪኛለሽ። Nyaachuuf hin deema gaazexaan teessantu waan garaa gaa. Anuma harka jira. Waa hundaafuu waan turtii gaarii nu wajjin gootaniif hedduu takka gammadeetiin jira. Kana fakkaata jechuudha. Hedduu takka laal. Waa hunda qaba jechuudha. Mi'aawaa kana koottaatii nyaadha. Wallahi jarjareetiin jira. Hedduu jarjareetiin jira. Isin hundinuu bakka jirtanitti koottaatii Finfinnee jamoo tokkotti ijoollee teenya babbareedduu tanarra dinnicha bareedaa kana ka Dirree Dhawaa kana nyaadhaan isiniin jaa. Rooqaa jira yoo feetan, kunoo gamanaan kunillee ni jira. Kun mixaaxisii fi rooqaadha. Hedduu takka bareeda jechuudha. Ijatti illeedha. San waan ta'eef jecha kan kun boodaaf naa ta'u hoobuma kiyyaan nyaadha. Zabiida shaashaan hoobuma nyaatti. Kuni hoobuma kun hoobuma kanuma zabiidaati. Kun immoo naa wajjin haa nyaatanii, kophaa kiyya nyaachuun fedhu waan ta'eef jechuudha. Sani jecha sagantaan tenge har'aan tanaa kana fakkaatti ture. An kan isin wajjin ture Zabiida Shaashaadha, ogeessa kaameeraa. Amiir Jaaniinii ganaa ola deemaadha. Gamanaan qissaanaatti jira, gamanaan immoo obboleettii teenya Dirree Special Food ka qabdu tanaatu jira. Ijoollee hedduu takkaatu warra asiin hin argamne daareektara nu jechuun inuma dandeessa. Warra gamanaan nu laalu tokko jiru, warra kaameeraa keessa seenne. Kana fakkaata sagantaan teenya amma dhuma sagantaa teenyaa waan wajjin turtaniif hedduu takka galatooma. An Zabiidaa Shaashaan teessan turtii har'aan tanaa turtii Zabiidaa wajjin shaashaattiin jettan jechuudha. Waan nu wajjin turtaniif, waan nu hordoftaniif, YouTube kiyya subscribe waan naaf gootaniif galatooma. Shaashaa Entertainment ammallee isin bashannansiisa. Ani Zabiidaan teessan immoo isin bohaarsa. Bakka hundatti argama, isin turtii godha. Akka isin mana keessan teessanii mana keessanitti na laaltu godha, isin wajjin ture jechuudha. Galatooma, ulfaadhaa, torbaan torbaan gaarii isiniif haa ta'u. Guyyaa kamisaa yeroo hunda Shaashaa Entertainment YouTube keenyaan na hordofaa. Yeroo gaarii, nuti gama nyaataati. Mee daabboon kee.